bunna tadaffustu bar baay'ee ajaa'iba. Jaallattanii? Sirriitti malee. Yeroo baay'ee bunni kee voorkan yeroo mara raashiyaatti dhugaatuu ture. Na yaadachiisa beekta. Dhugaamoo isinii dabaluure? Tokko saagaa waaqayyo harka kee eebbisu. Michuu. Egaa akkuman yeruma hunda sitti maa ture? Dhiirris dhiira, dubartiinis dubartii tokko. Jaalalleetii shiraashiyaa sana. Sababa kanaatiin kan addaan baane. Ogummaa takka hin qabdu. Kanarratti akka nani nyaata bilcheessuuf barbaaddi. Ani tufaan kana godhaare. Qad godhin shiis. Egaa barra akka yeroo kan keessanii miti jijjiirameera. Akka baraatti malee immoo akka garaatti hin bulan jedhama mitiire. Kun itti asuma ta'uu hin danda'u. Akka baraattis ta'e akka gara dhiirris dhiira dubartiinis dubartii tokko. Ati maaliif natti tolta beekta? Ogummaan kee adda. Baay'ee ogeetti taati. Kana biraan dubartii abbaa warraa isheetiif gadi jettee bultuudha. Kanaaf natti tolti. Abbaa wajjin tapha raashaa kana taphachaa jirtan itti fakkaata. Anuu tapha jedhee maal yaadadhe amma naan karaa ce'u mucaan tokko dhufee qarshii naa kenni malee jedhee na kadhata. Achi booddee ani immoo waan kennuuf hin qabu qarshii jijjiirraa hin qabu jedhee gaafa naa badheettimu. Warri isii ada kadhatan kun dhibu baay'ee teknooloojiin deeggaramaniiru. Moobaayil baankiingiidhaan naa dabarsin jedhu seete. Waan nama kaakkisiisuuf keessaa qaba. Ichugo Frana we wali wajjin taphadhaati. Fra? Seemitii kan ganama fuudhee ba'e. Si bara jirti jedheeni dhufaatii keessan eegaa jira baranii dhala koo ijaan arguudhaaf. Eessatti gattee dhufte? Ganama si baaneetu mana barumsaatti geessee si booddee karaatti deebi'ee rachii amma yeroo dhufu immoo kadhataa tokko natti dhufee kadhataa sun illee moobaayil baankiingiidha. Kadhataa tokkoon argee Bandeera ka gurra abbaa gadneera. Taal tokko nan dhufa. Hello. Michuu si birarti? Michuun jedha eenyu isheenii? Mucaa koo? Firaammoo jirti kun maal bira jirti? Akkanaa gootu ariitiidhaan naaf fide. Daqiiqaa shan tun ture. Lubbuu koo monyutti kennee dhufaree? Shaafe lubbuu keessi keessaa baasu. Waan an jedhu qabu lubbuu keessi keessaa baasan. An lubbuun na keessaa bahu fedhachiiti. Lubbuu dhiisee sana kanaan jettaanaan. Amma naaf fide amma kana. Tole. Gaamee amma abbaa keetti bilbilee dafii fidii kottuu naan jedhan. Tole, arraaf qofa. Maali anoo baay'ee akkasin dhibbatan illee mareera garuu dhugaanuu as godatee si'a taphattu jedheeni shaafii wajjin takka taphatan jedhee shaafii immoo jaallatti firaanii isa dhuga ijoolleef immoo bilisummaa kennuun gaarii bilisummaadhaan guddachuu qabu ijoolleen maaliif akkuma nuyi bilisummaadhaan guddanne ijoolleenis bilisummaan guddachuu qabu jedhee masana godhee miti re'aab. Ijoollee of cinaa keessee kunuunsati malee dirree irratti gattee dhuftee bilisummaa laatti. Of bira keessee bilisummaa laachuufii qabda ijoolleedha. Isa dhugaa hangaruu firaankii mana isin godha jedheeni malee akka kana ni haasa warra dhiyaa kana narraa dhaabe. Firaankii. Abba firaankii orma biratti nu qaanessita pa. Maqlee irratti dhuftee nannaantu. Dhiisaa. Ni sassuuyi.
Diis dhimma maatii gidduu lixiniif anatu arrabsamaa jira miti. Diis obbo Tufaatu ilma isaanii obbo Olqabaa Tufaa arrabsaa jiru rakkina hin qabu. Akka itti guddanne nuti beeka. Jaalala kanarraa budduqfannee dhugaa ganama galgal kana dhugaa as geenye miti. Fira! Kam Shaafe? Jira na dubbisi dur. Kun seefidee bakka qaaquutti akka itti qabadheeme akka nuti biraa bareedu. Dhugaa jedhe. Ta'u rakkoon qabu. Wal baraa ga'abee wal beektu maal wal beektu. Tusi jaarsummaan addatanii jedhanii akka jaalutti mee simboo dhagaa simboo jira gaafa isaan gadi dhabatanii. Oh, benar sudah. Kami. Hasan, Dewi tay. Dewi tay. Egaa ofuma naa cuuca malee saya michuu ko. Kunoo mucaan shaafii hojii taphachaa ooltee dhuftee kunoo ragaan immoo ishee. Ani kunoo ishee dhaabeen sobu nama dhaabanii sobu abbaa dhaabanii sobu. Ela ani mee firaako taphadhu takka jireenya kana enjoy godhi barumsi sammuu keessi dhiphiseera jedhee miti kanani shaafii biratti si dhiisee dhufe. Lakini irraanfattee dhufte. Kaktees mish moya viina.